Akkam jirta daangulee koo michuu kiyya yaasin birtuu asin jira meenaan jedhinaaf owwaadhu bakka jirtu asin jira naan jedhiiti sagalee ki sagaleessi siif jira michuu koo jedhi yaamilee konaaf jabeessi anis siifan dhufa fiigee bakka jirtu faana dhahee dhufeen sitti mammara madachaa bu'ee gaaras bayee arreedeen si biraan ba'a farda jaalalaan gulufee jaalala kichuun si soora bakka jirtu qaamaan dhufee. Foolii jaalalaan faayami atis bayina simadhu morma kootti mammarami wanta feetes natti madhu qal'oo kiyya yaaleen manee kichuu koo ashee talagaa hamtuu kee dhaga'uun fedhu yoomuu siifa nawwa nagaa homaan yaadu si bukkeetti suma laaleen soora quufa morma keetti mammarameen urgaa foolii keetii suufa keessa kiyyan boqochiisaa hafuura kee qoraafadhee mudhii keetti marmeen boona shurrubbaa kee boraafadhee. Namummaa kositti dhiiseen hirriba jaalalaa rafaa tasa si dhungachuu dhufe morma kan kee jalattafa qaroo kiyya jalaan baatu fagoo jirtus halaala karaa ati baatee galtu faana kan kee lafa laala si yaadutti yaada kuusa takkaayyuun beeku boqodhee lafa jirtuun si barbaada qilleensa keessa dhokadhee qaama koo keessa ol'aansiin bakka addaan si kaawwadha suura keessammuu koon boceen amma si daawwadha. Kutaa onnee kiyya keessaa bakka addaas fo'atteetta to'annaa kee jala gootee namummaa koos mo'atteetta qaroo keetu qaroo kooti situ naaf ta'e agartuu siif rom'anii lafa laalu seelonni qaama koo martuu jiruu kottii hidhamteetta akkuma suura gaadidduu teessoo kan kees godhatteetta buufata onnee koo gidduu si arguufan ala bula sagalee kees abdiin eegaa amman si araada akkuma ilmoo wareegaa jarjareen alatti fiiga ijaan si arguuf sardamee bakka jirtu fiigeen dhagayaamee bu'ee jirmaaf damee. Sagalee kee araadeetan siif bilbila amma hin quufamtu hin nuffamtu dhamdhamni kees damma icciitiin jaalala keetii jiraachuu koo fuura gaadha keessoon qaama onnee kiyyas yoo si argattu nagaadha onnee kiyya qofaa miti qaama koonda sitti bana maashaaleen kosiin diriiru sombi kan kosiin argana hangan lubbuun jiraadhutti anaaf si dhabuun balaadha soora keenan oolee bula afurri kees naaf galaadha. Yeroon taa'ee si yaadu si diinqa manaa keessa galee anuu dhufeen sitti marma koronaa naa darbu malee.